Alhamdulillaahi tola Rabbiitiin baga geessan jenna ji'a Ramadaanii hundaafuu milkii haa ta'u kan baranaa waggaani. Alhamdulillaahi tola Rabbiitiin baga geessan jenna ji'a Ramadaanii hundaafuu milkii haa ta'u kan baranaa waggaani. Alhamdulillaahi tola Rabbiitiin baga geessan jenna ji'a Ramadaanii hundaafuu milkii haa ta'u kan baranaa waggaani. Assalaamu Aleeykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Hordoftoota amantaa Muslimaa hundaan Ramadaana Hijraa waggaa 1443ffaadhaan baga geessan jechaa ergaa gammachuu qabna. Dhaamsa ergamaa Rabbii, dhaamsa nabiyyii keenyaa alayhi salaatu wassalaam wal yaadachiisaa, karaa haqaa dabaa fi daddaba hin qabnetti wal qajeelchaa, jiruu biyya lafaatiif aakiraa wal faana miidhagfachuun dirqama obboleewwan Muslima hundaati. Eegaa, ergaa fi ergama kana bu'uura godhachuun obboleessi keenya Munashid Abduljaliil Muhammad Ramadaana Hijraa waggaa 1443ffaa sababeeffachuun nashiidaa haaraa ergaa dhugaa keerii nama yaadachiiftu, nashiidaa dhaamsa dhama dhugaatiin qalbii namaa jiiftu, Nashiidaa walaloo haqaa akka madhaa mukukkulee bilchaatee na hooqi na hooqi jedhuun sukkuumame. Nashiidaa sagalee hawataa akkaan miidhagaa akkaataa dhageettii gurraatiif tolee qalbii namaa booji'uun qindaa'e. Nashiidaa haaraa mata dureen isaa Alhamdulillaahi tola Rabbiin baga geessan jennaa ji'a Ramadaanii hundaafuu milkii haa taatu kan baranaa waggaan jettu. Tola Rabbiitiin qilleensarra ooleeraa itti dhiyaadhaatii dhageeffadhaa. Hundaafuu milkii haa ta'u kan baranaa waggaani. Alhamdulillaahi tola Rabbiitiin baga geessan jenna ji'a Ramadaani. Hundaafuu milkii haa ta'u kan baranaa waggaani. Alhamdulillaahi tola Rabbiitiin baga geessan jenna ji'a Ramadaani. Hundaafuu milkii haa ta'u kan baranaa waggaani. Alhamdulillaahi tola Rabbiitiin baga geessan jenna ji'a Ramadaani. Hundaafuu milkii haa ta'u kan baranaa waggaani. Jiini Ramadaanaa ji'a Qur'aanni Rabbii keessa bu'e, ji'a jazaaf keeyriin isaa ji'a hundaa ol ta'e, ji'a guduunfaan jaalala obbolummaa itti jabaattu, ji'a cubbuu fi dilii irraa lubbuun ilma namaa irraa qulqullooftu, ji'a xinnaa fi guddaan halkanii fi guyyaa ibaadaaf dhaabbatu, Shahru Ramadaaniin baga geessan kan isiniin jedhu Munashid Abduljaliil Muhammad. Kanaan dura nashiidaa mootummaan zalaalamii yeroo kamuu ka Allahu ati nu furi sirra keenne amrii waa hundaa'uu jedhu gumaachee har'as kinoo ilmii Rabbi isaa kenneen nashiidaa haaraa mata dureen Alhamdulillaahi tola Rabbiin baga geessan jenna ji'a Ramadaanii hundaafuu milkii haa taatu kan baranaa waggaanii jettu nashiidaa waa hundaa olitti toltuu duniyaaf aakiraa guduunfannee galaa keerii nuuf taatu ol kaawwachuuf nu fayyaddu. Nashiidaa dalagaa keeyrii daangaa itti gaafatamummaa fi haqa dirqama keenyaa hubannee lammiilee keenya hongeen caamaa fi beelaan miidhaman gargaarree dallansuu Rabbii jalaa akka najaa baanu toowbaa nu yaadachiiftu iznii Rabbiitiin kinoo qilleensarra oolcheera. Munashid Abduljaliil Muhammad waliif dabarsaa share gochuun jajjabeessaa. Hundaafuu milkii haa ta'u kan baranaa waggaani. Jiini Ramadaanaa ji'a hunda caala. Ji'a ji'aanis guyyaanis hin qabne madaala. Kana Qur'aanaf hadiisa irraa banadhaati ilaala. Khayrii carraaqatuun yeroo kamuu taanaan hundaafuu halaala. Khayriidhaf ta'aabuun hin filu barsaala. Warri khayriidhaf baaftaan saa'uyyuu muxaala. Baabur rayyaaniin hundumtuuyyuu dhaala. Hojiin khayrii kuni akkaani qaala'a. Hundattuu haa laaffisu inni daarii hin qabne kan isaa arjaani. Hundaafuu milkii haa ta'u kan baranaa waggaani. Alhamdulillah jenneerra. Bara dhugaan Islaamummaa mul'atee dhaamsaaf ergaan keenya babal'atee diinaan misee latee tolee horee miidhagee gaamaree dagaage kanatti nashiidaawwan guddina Rahmaan faarsanii tokkichummaa Rabbii dhugoomsan Nashiidawwan tokkummaa hawaasa Islaamaa jajjabeessuun hamtuu irraa nama tiiksan dhageeffachaa, hojiiwwan munashidootaa cinaa dhaabbachuun gahee fi qooda nurraa eeggamu gumaachaa aartii Islaamaa wal faana taanee haa guddifnu. Alhamdulillaahi tola Rabbiitiin baga geessan jenna ji'a Ramadaanii. Hundaafuu milkii haa ta'u kan baranaa waggaani. Inni soommana oole raahaa lama argata. Inni tokko isa sana keessaa wayta faxarata. Lammaffaan isaa wayta khaaliqaan wal gahe mindaa guddaa argata. Hundaafuu laaffisi mootii abbaa rahmata. Umriidhaas nu dheeressi amatarraan amata. Namni si dhugoomsu waa hunda sitti himata. Hin gowwoomnu kana booda lammata. Ajaan hafuura isa soommana oole. Axyabu cinda Allaahi min riixil miskirraa hin qannasu bar xiqqollee. Urgaan hafuura shittoo miskii guddaadhaafis ijoollee hin hanqatu bar tokkollee. Yuutuubii Abdul Jaliil Muhammad subscribe, share, like gochuun beeksisa. Feesbuukii Abdul Jaliil Muhammad add gochuun dhangaa ilmi irraa qooddadha. Nashiidaa haaraa Munashid Abdul Jaliil Muhammad dhageeffadha. Alhamdulillaahi tola Rabbiitiin baga geessan jenna ji'a Ramadaanii. Hundaafuu milkii haa ta'u kan baranaa waggaani. Alhamdulillaahi tola Rabbiitiin baga geessan jenna ji'a Ramadaanii. Hundaafuu milkii haa ta'u kan baranaa waggaani. Alhamdulillaahi tola Rabbiitiin baga geessan jenna ji'a Ramadaanii. Hundaafuu milkii haa ta'u kan baranaa waggaani. Tola Rabbiitiin baga geessan jenna ji'a Ramadaanii. Hundaafuu milkii haa ta'u kan baranaa waggaani. Alhamdulillaahi tola Rabbiitiin baga geessan jenna ji'a Ramadaanii. Hundaafuu milkii haa ta'u kan baranaa waggaani. Alhamdulillaahi tola Rabbiitiin baga geessan jenna ji'a Ramadaanii. Hundaafuu milkii haa ta'u kan baranaa waggaani.